guyyaarraan tanaa ibsa kana kennuun kan barbaachiseef bara barnootaa 2016tti qormaata bulchiinsaa kutaa 8tti qabxii isaa ummataaf ibsuudhaafi barattootaaf ibsuudhaafi bara barnootaa kana keessa gaa hojii hojjetamtee turteen barattoota keenya qopheessuu barattoota keenya cimsuu barattoota keenya xiinsammuudhaanis akka qophaa'an taasisuu keessatti hojii bal'aan hojjetameeti jira. Hojii bal'aa hojjetamee jiru kana bu'uureffachuudhaanis biiroon barnootaa qabxiin ittiin barataan gara kutaa itti aanu itti dabaluu danda'u ka'umsiisaa meeqa ta'uu qaba jedhee maanejimentiin parsantii 50 irratti murteesseeti jira jechuudha. Kanaanis yoo xiqqaatee 50 fi achii ol kan fidanii gara kutaa itti aanutti kan dabran dhibbeentaa 62 fi qabxii 4 kan ta'an gara kutaa 9tti dabraniiti jiran jechuudha. Kun lakkoofsaan 1500 fi barattoonni 1600 fi 73 gara kutaa 9 dabranii jiran jechuudha. Barattoota qoramanii turan 1900 fi 85 keessa. Qabxiin kun waggaa kana keessatti yeroo irratti hojjetamte yeroo gabaabaadha. Yeroo kufaatii barnootaa keessa jirru keessatti hojiin kun kan hojjetame. Yeroo kufaatii keessa jirru kana keessatti adeemsaa fi hojumaataa fi hojiilee tokko tokko jijjiirree adeemsa deemnu keessatti hojumaatni kalee ture guutuu guutuutti nu keessaa osoo hin bahin hojii hojjetamteen jechuudha. Dhibbeentaa 62 fi qabxii 4 kan dabarsuu dandeenye. Kun jechuun qabxiin ittiin dabrinsaa kun dhibbeentaa dhibbarraa namni 50 fidanii dabra kan jenne kun bara dheengaddaatii wajjin hogguu wal bira qabnee ilaalle bara dheengaddaa qabxiin ittiin dabran silaa 50 ta'ee ture. Barataan gara kutaa itti aanu dabru dhibbeentaa 16 qofa ture jecha. Haa ta'u malee biiroon baay'ina kana nama kufee kana laaluudhaafi hojiilee tokko tokko laaluudhaafi kaalkulamiin yookaan sirni barnootaa kun haaraa ta'uu isaatii wajjinis kana wal qabsiise qabxiin dabrinsaa 40 godhee ture jecha. Qabxii dabrinsaa 40 kanaan meeqaa dabree bara dheengaddaa jennee olaalle dhibbeentaa 38 qofaatu hara kutaa 9 dabree ture jechuudha. Qabxiin dabrinsaa 40 ta'eeti warri dabree dhibbeentaa 38 jechaadha. Barana qabxiin dabrinsaa 50 taateeti warri kutaa itti aanutti dabre dhibbeentaa 62 fi 4 jechaadha. Kanaafu garaagarummaan jiru hedduu bal'aadha. Kunis garaagarummaa kanaaf qooda leencaa kan fudhatu barsiistota keenya jecha. Barsiistonni keenya dadhabne hiifanne osoo hin jenne sabtii ala ta'e osoo hin jenne faraqaa isaanii kan hin ta'inittis mana barnootaatti argamuudhaan barattoota kana barnoota tiitooriidha hojii cimsuudha hojjechaati turanii gaheen guddaan dura kan barsiistota keenyaati. Itti aansuudhaan kan gaggeessitoota barnootaatii fi kan maatiidha. Akkuma waliigalaattu hawaasni xiyyeeffannaa inni seektara kanaaf kenne ol aanaa ta'uu isaatiin barana namni cinninate ittiin hojii kana hojjechuu isaatiin qabxiin bareedaan kun galmaayeeti jira. Hunda daran bulchiinsi dirree dhawaadha. Xiyyeeffannaa addaa biiroo barnootaatiif kennuudhaan seektara barnootaatiif kennuudhaan gaafii gaafanne hundaaf yeroodhaan deebisaa nuu kennuudhaan qabxiin kun akka galmeeffamuuf qooda guddaa as keessaa kan qabu ta'uu isaati jechuudha. Bulchiinsi keenyaas warra hubama qaamaa qabanii fi dubartootaaf as keessatti akkaatuma seera mootummaan baasee lafa jiru irratti hundaa'uudhaan bifa addaatiin wanni addaa kan keessan laalamteefis ni jirti jechaadha. Kunis barattoota hubama qaamaa qaban qabxiin isaanitti dabran dhibbeentaa 45 jechaadha. Dubartoonni gara dareetti aantuutti kan ittiin dabran dhibbeentaa 47 jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti gulaalamu dhibbeentaa 62 fi qabxii 4tu gara dareetti aantuutti dabree jira. Kun magaalaadhaa fi baadiyyaadhattis bifuma saniin akkaataa sanitti xiyyeeffannaadhaan kan hojjetamee fi qabxiin kunis hojii keenya bu'uura godhachuudhaan kan argame waan ta'eef qabxiin kun maal nu agarsiisa yoo jenne boru yoo cimnee hojjenne yoo jalarraa hanga gubbaatti seektarri kun jijjiiramaan fida jedhee hidhatee lafaa ka'ee barattoota daree silaa keessa jiran sanitti ga'umsa guutuu qaban horannee gara daree itti aantuutti dabarsuudhaaf
beekumsinis dandeettiinis seektara kana keessa kan jiru ta'uu isaati jecha kan nu agarsiisu. Kanaafuu akkaataa itti wal qindeessinu, akkaataa itti wal bobbaafnu, akkaataa itti walii hojii kenninee, hojii walirraa lakkoofnee fuunu sirnaan yoo kan gaggeessinu ta'e qabxiin kun kan galmaa'u ta'uu nu agarsiisee jira kan jiru ibsu barbaanneeti. Barattoota gara dareetti aantutti dabraniif baga gammaddaniin jechuu barbaada. Barattoonni hin dabriinis ji'a gannaa kana keessa ammallee cimanii waggaa dhufuuf akka if qopheessanii gamanumaan isaaniif dhaamsa dabarsuu barbaada. Galatooma.